ቅዱስ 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 እግዚአብሔር ጸባኦት አምላክነ Nageenyi keenya bakkuma jirtanitti isin haa qaqqabu. Maqaa Waaqayyootiin akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota sagantaa televezyiinii Waldaa Qulqullootaa qophii galaa Sanbataa. Qophiin keenya qophii galaa Sanbataati. Oolmaan keenya oolmaa guyyaa dilbataati. Sagantaan televezyiinii qophiin keenya ittiin dhiyaatu televezyiinii Waldaa Qulqullootaati. Qophii keenya egaa kan galaa Sanbataa biyya keessaaf biyya alaa teessanii torbeedhaan kan nu dhageessan akkasumas immoo hirmaatota maaddii keenya kan taatanii wal duraa duubaan qophii keenya isin beeksisuudhaa fi jalqaba irratti faaruu ni faarfannaa itti aansinee lallaba wangeelaa qabna. Qophii keenya sadaffaa keessatti immoo sirna mana kiristaanaa utubaa jedhu jalatti immoo balballi mana kiristaanaa akkamitti ijaarama akkasumaan kan ijaaramu miti akka balbala biyya lafaatti kan ijaaramu miti iccitii mataasaa danda'e qaba. Isa kanan kaasna. Xumura qophii keenya galaa Sanbataa irratti keessummaa galaa Sanbataa qabna. Keessummaan galaa Sanbataa kutaa lammaffaa qophii keenya darbee irratti kan dhiyaatu ta'a. Qophii keenya kutaa tokkoffaa darbee keessatti galaa Sanbataa irratti keessummaan galaa Sanbataa keenya waa'ee dhaabaraa yookaan immoo baahira hasaab kaasanii iccitiisaa mana kiristaanaa wajjin wal simsiisanii bareechanii waan nutti himan qabu. Qophiin keenya isaan kanneen kana fakkaata. Hanga xumura qophii keenyatti egaati sonoftanii tasgabbooftanii akka nu hordoftan isiniin jechaati. Gara qophii keenya jalqabaatti dabarra nu wajjin turtu. Egaa kabajamtoota hordoftoota qophii galaa Sanbataa keenya qophii keenya wal duraa duubaan akkuma isin beeksisne biyya alaaf biyya keessa teessanii qophii keenya qophii galaa Sanbataa hordofuudhaaf sonoftanii laphee tasgabbaa'ee nu eeggachaatii kan jirtanii gara faarfannaatti dabarra. Faarfannaa faarfanneetii deebinaa garuma faarutti ceenaa qophiin keenya qophii galaa Sanbataatii nu wajjin tura.
kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota qophii galaa sanbataa keenya faaruurraa deebinee dhufnee jirra. Faaruu faarfanneerra, sagalee ergamootaa dhaggeeffanneerra. Qulqulluun Daawit faarsaa 77 lakkoofsa 25 gubbaarratti buddeena ergamootaa ilmi namaa nyaate jedha. Kanammoo kan argine bara kakuu haaraa keessatti Beetelemitti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo dhalatu tikseewwanii fi ergamoonni wal wajjiin faarfatan. Samiirratti waaqayyoof galanni haa ta'u, biyya lafaarrattis nageenyi haa ta'u jedhanii tokkummaadhaan faarfatanii jiru. Kanaaf faarfannaa ergamootaa faarfannee dhufnee jirra. Xumurri keenyas ergamoota wajjiin tokko taanee akka ergamootaatti jiraachuudhaaf waan ta'eef faarfattoota faaruu faarfataniif dhugumatti sobasootti hin makin lafee kan lalisiisu, laphee dheebote kan jiisu sagalee ergamootaa faarfannaa ergamootaa isaanaan dhageessisu. Nutis kan faarfanneen akka ittiin jiraannu ergamoota wajjiin mirga waaqayyoo akka dhaabbannu waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru jenna. Qophiin keenya qophiin galaa sanbataa faaruudhaan jalqabee jira. Hordoftoota qophii keenya biyya keessaaf biyya alaatiin sonoftanii nu hordofaatii kan jirtan qophiin keenya inni itti aanu immoo lallaba wangeelaa ta'a. Lallaba wangeelarraa maal baranna laata? Lallabni wangeelaa jireenya keenya keessatti isa addunyaadhaan rifanne, isa addunyaa keessatti banne, isa jireenya maalummaa keenyaa dhabne immoo kan ittiin deddeebinee kan ittiin sassaabbanne qalbii jijjiirrannaadhaaf kan ittiin qophoofnudha. Gara lallaba wangeelaatti dabarraa ammas turtiin keessan wajjin ta'a. Irra deebiidhaan qophiin keenya qophii galaa sanbataati. Oolmaa guyyaa dilbataati wajjin tura. waa'ee haareffamuu mana qulqullummaa yookaan haareffamuu magdasaa nutti hima. Qulqullummaan magdasaa kun maalidha? Akkamiin qulqulleeffama? Warreen hin amanne waan ta'aniif akka isaan hin seenne seerri keenya mootummaan Waaqayyoo inni gara biraan warreen akka kamiif ta'a yoo jenne warreen soomaniidhaaf, warreen sagadaniidhaaf. Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqa tokkoon, Amiin. Maqaa Kiristoosiin Kiristiyaana kan jedhamtan, ijoolleen qulqulleettii haadha keenya Dubroo Maariyaam, hordoftoonni qulqulloota Waaqayyoo bakkuma jirtanitti nagaa Waaqayyoon nagaa isinin gaafadhaa. Akkam jirtu? Akkamis turtanii? Akkamis yoo nageessan? Amiin. Galateeffamuun horii isaa kan ta'e Waaqayyoon keenya maqaan isaa inni ulfaataan bara baraan uumamtoota isaa hunda fuulduratti qulqulloota isaa walii hundaan kan galateeffameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Amiin. Barumsa keenya guyyaa har'aa kan waliitiin barannu Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 27 irratti kan barreeffame kan koo kan ta'an hoolonni koo jecha koo ni dhaga'u ka jedhu mata duree godhachuudhaan jecha kana kan dubbate qoricha keenya gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Sagaleen guyyaa har'aa nu dabarsuu barbaade walumaatiin daqiiqaa nu kenname keessatti barachuu ni yaalla. Egaa Waaqayyo gooftaa yoo eeyyame malee nama dubbatuudhaafis afaan isaa yoo banee fi isa dhaga'uudhaafis laphee isaa yoo bane malee amansi keenya kantu ta'a waan ta'eef Waaqayyoon keenya tokko tokko keenyaaf afaan ittiin dubbannee sagalee isaa ittiin qalbeeffannuu fi
laphee ittiin dhageenye sagalee isaa dhageenye hojiitti jijjiirree ittiin fayyinu laphee akka nu kennuuf fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Amiin. Akka carraa guyyaa har'aa guyyaa dilbata har'aa akka sirna barumsa mana kiristaanaa keenyaatti haareffamuu mana kiristaanaa ayyaanni jedhamu ni ayyaaneffama. Barri haaraan galee guyyaa guyyaadhaan manni kiristaanaa keenya hiikatti laachuudhaan barumsa ni barsiisti. Kunis fakkeenyaadhaaf fulbaana tokko ayyaana haaraa kan kabajnu yookaan qulqulluu Yohaannis jennee kan kabajnu yommuu ta'u, fulbaana tokkootis hanga fulbaana 8ttis waqtii Yohaannis jennee mana kiristaanaa keenya keessatti barumsa kan barannu kan ittiin waa'ee isaa seenaa Yohaannis irraati barumsa argannu kan ittiin barannudha. Fulbaana 8tii kaasee immoo hanga fulbaana 16ttis waqtii firii yookaan midhaawwan Waaqayyo Gooftaan biqiltuuwwan jiran roobaatiin biqilchee aduutiin bilcheesse sa'aatiitti fireedhaaf isaaniin geessisu waan ta'eef waqtii firee jennee kan barannu ta'a. Akkuma beeknu immoo fulbaana 17tii kaasee haga fulbaana 25tti waqtii fannoo jennee kan barannudha. Akkanuma akkanaatiin haga waggaa dhumaatti baraatii waggaatii hanga waggaatti manni kiristaanaa keenya guyyaa guyyaatti hiika kennuudhaan barumsa nuu barsiisuu ni qabdi. Guyyaa har'aa immoo mana kiristaanaa keessatti yookaan sirna galatoo irratti wangeela dubbifamee fi lallaba diyaaqonoonni achi bahanii nuu lallaban keessaati waa'ee haareffamuu mana qulqullummaa yookaan haareffamuu magdasaa nutti hima. Guyyaa kanas ayyaana haareffamuu mana qulqullummaa yookaan haareffamuu magdasaa jennee kan barannu ta'a. Faaruu Daawit boqonnaa 77 lakkoofsa 68 irratti haareffamuun kun maalidha isa jedhu yommuu kaasnu gaara Tsiyooniin kan jaalate magdasa magdasas Ariyaam irratti bu'uuresse lafarrattis bara baraan hojjete. Magdasni yookaan manni qulqullummaa lafa qofaarra osoo hin taane samiirras akka inni jiru gaara Tsiyooniin kan jaalate eenyudha? Waaqayyo. Diyaaqonoonni kan nu lallaban keessa faaruu Daawit irraatii baasan yookaan misbaakii nu lallaban keessaati gaara Tsiyooniidhaan jaalate magdasa isaas Ariyaam irratti bu'uuresse yookaan hojjete lafarrattis bara baraan magdasa kana hojjete jedhee isa Daawit nutti hime waa'ee magdasa kana nu lallabame. Kanuma faana wal qabsiisuudhaan mata duree godhannee kan kaane wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 27 irratti kan koo kan ta'an hoolonni koo jecha koo ni dhaga'u isa jedhu yommuu ilaallu haareffamuu magdasa kana faana jechi wal qabatu ni jira. Akkuma walii galaatti duuka bu'oota keessaatii wangeela akka barreessuudhaaf kan filame qulqulluun Yohaannis waa'ee gochaa gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaarra deddeebi'ee barsiisaa ture, raajiinni hojjechaa ture, luka isaa jala taa'ee barachaas waan tureef raajii sanas argaa waan tureefi akkana jechuudhaan nu kataba yookaan nu barsiisa. Mata duree kan godhannes waa'ee hoolota Waaqayyo warra ta'anidha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 1 irraatii kaasne guutummaatti yommuu dubbisnu waa'ee fakkeenyota lama gooftaan keenya qorichi keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ani balbala hoolotaadha, hoolonni karaa koo galuu qabu jedhee waa'ee balbala dhugaa ta'uusaa karaa isaa qofa jireenyi argamuu akka danda'u nu barsiiseera. Akkanumas ani hoolota sana immoo kan dheegu hoolonni koo ani balbala gaariidha, karaa koo kan hin galle balballi karaa biraa jiraachuu danda'a, karaa balbala biraa kan seenu inni hattuudha, karaa balbala qofaa kan seenu garuu inni eegdu hoolotadha. Ani hoolota koo fuuldura isaanii nan deema, bakka isaan barbaachisuttis isaaniin nan bobbaasa, hoolonni koos sagalee koo ni dhagahu, anis dura isaanii nan deema, maqaa isaanis nan waama, sagalee koos na dhagahu, ana faana bu'u. Warreen kan gaafa waaman garuu duukaa hin bu'anii. Maaliif? sagalee isaa waan hin beekneef isaan hattuudha waan ta'eef karaa balbala kan hin seenne hattuudha waan ta'eef isaaniin faana hin bu'anii hoolonni dhugaanii. Hoolaan
hoolaa gaariin yookaan hoolaa dhugaan kalaa balbala dhugaa inni seenu balballi dhugaa sun anadha jedhee waa'ee hoolotaaf balbala kan ta'e waa'ee isaa barsiisee ture. Akkanumas hoolota sana kan tiksu immoo eegduu gaariin anadha. Eegduu gaariin anadha. Ani eegduu gaariin waa'ee hoolota isaaf lubbuu isaa maal godha? Dabarsee ni kenna. Eegduu gaarii yoo hin taane mindaadhaaf kan hojjetu yoo ta'e garuu gaafa qabaroon yookaan gaafa yeeyyoonni dhufanii hoolota sana caakkaa keessatti yookaan hoolota sana bakkeetti dhiiseetu baqatee deema. Hoolaa gaarii yookaan tiksituu gaarii yoo ta'e garuu waa'ee hoolota isaa fi lubbuu isaa yeeyyoonni yoo dhufanillee lubbuu isaa dabarsee of kenna jedhee waa'ee inni bara boodaa irratti ijoollee Addaamiif jecha dabarsee of kennu inni immoo eegduu gaarii akka ta'e barsiisee ture. Isa barsiise kana laphee Ayhuudotaa keessatti eenyudha? Inni akkana jedhee nu barsiisu. Inni balbala dhugaa ta'e, balbala hoolota inni ta'e kun, eegduu gaarii inni ta'e kun eenyudha ka jedhu laphee Ayhuudotaa keessa shakkiin bulee ture. Kanaaf iyyuu Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 22 irraati dubbisa guyyaa har'aa dubbisame irraa kaane yommuu laallu waqtii sanatti Magdasa Yerusaalemitti ayyaanni ta'e. Naannoo Yerusaalemitti ayyaanni haareffamu Magdasaa yookaan mana qulqullummaa ni ta'e. Waqtiin isaas ganna ture. Gooftaan keenya Iyesuus Kiristoosis balbala Magdasa Salomoon ni deddeebi'a ture. Balbala Magdasa Salomoon waqtii ayyaana sanatti haareffamu Magdasaa sanatti gooftaan keenya qorichi keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos balbala Magdasa Salomoon ni deddeebi'a ture. Yommuu kanatti Ayhuudonni isatti marsanii yaa gooftaa haga yoomitti namummaa keenya nu dhiphistaa? Haga yoomittis waa'ee kee nutti himuu dhiistee keessa keenya nu cinqisiistaa, nu dhiphistaa? Ati dhuguma Kiristoos akka taate ifa baasiitii nutti himii jedhan. Gooftaan keenya Iyesuus Kiristoosis akkana jedhee deebiseefi, isin na hin amantan malee isinitti himeera. Ani yoo isin na amanuu baattan illee maqaa abbaa kootiin hojiin ani hojjedhu anaaf raagaadha. Akkan isinitti himes isin hoolota koo keessaa miti. Osoo taataniitu taatanii hoolota koo keessaati. Osoo taataniitu taatanii kan ani isinitti himu hundasaa ni dhageessu turtanii. Kan koo kan ta'an hoolonni koo garuu sagalee koo yookaan jecha koo ni dhagahu jedhe. Mata dureen barumsa keenyaas kan koo kan ta'an hoolonni koo sagalee koo ni dhagahu. Anis isaanin nan beeka. Isaanis anaatiin ni dhagahu. Ana faanas ni bu'u. Anis jireenya bara baraa isaaniif nan kenna. Bara baraadhaanis isaan hin badanii. Abbaan koo hoolota kana inni naaf kenne inni kabajamaadha. Anii fi abbaan koos tokkodha jedhee waa'ee waaqummaa isaas ifa baasee nutti hime. Waa'ee eegduu hoolotaa ta'uusaas ifa baasee nutti hime. Jalqabumaa kaasnee Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 22 irraatii kaasne yommuu hubanne Yerusaalemitti ayyaanni Magdasaa haareffamu Magdasaa yookaan qulqulleeffamu Magdasaa jira ture. Waqtiin isaas ganna ture jedhamu. Mana kiristaanaa keenyatti haga fulbaana 25tti waqtii ganna akka ta'e mana kiristaanaa keenya nu barsiise. Keessa guyyittii har'aamu haareffamu mana qulqullummaa kan jenne Iyesuus Kiristoosis akka seera Ayhuudotaatti ayyaana kabajuudhaaf mana qulqullummaa keessatti ayyaana kabajuudhaaf naannoo Magdasa Salomoon ni naanna'a ni deddeebi'a ture jedhame. Qulqullummaan Magdasaa kun maalidha? Akkamiin qulqulleeffama jennee yommuu ilaallu mana qulqullummaa keessatti wanti raawwachuu qabu ni beekna. Mana qulqullummaa keessatti cubbuun kan dhiisifamuu fi yookaan Magdasa keessatti Waaqayyo uummata isaa faana kan ittiin wal qunnamu, kadhaa uummataa kan dhaga'u, uummataaf immoo araara kan kennu yoo ta'e karaa Magdasaa keessa karaa taabotaarra bulee uummata akka inni dubbisuu danda'u dursee nutti himeera. Alaazaar seenaa mana kiristaanaa abbootiin gaafa nu barsiisan Alaazaar kan jedhamu kakuu duraa keessa Alaazaar kan jedhamu lubummaa fi abbaa firdii yookaan
masaafintoota warra jedhaman keessaati aangoo lamaansaa kan qabu mana qulqullummaas yookaan Magdasa Salomoonis kan tajaajilu ni jira ture Alazaar kan jedhamu. Innis Waaqayyoodhaan muudame, lubummaan isaas Waaqayyoon. Aangaa'oo yookaan abbaa firdii, abbaa murtii yookaan masaafintii ta'uunsaas Waaqayyootiin kan muudame ta'e osoo jiruuti. Namoonni bara sana aangoon dabareedhaanidha. Ati lubummaas ni qabda yookaan olaanaa aangaa'oodhaas. Israa'elotaadhaafis aangaa'oodha. Kanaaf iyyuu unuudhaaf immoo dabareedhaan aangoo nuuf kenni jedhanii ijoolleen obboleettii isaa isa dhiphisiisanii jedha. Simi'oon faa, Alfimoos kan jedhaman faa ijoollee obboleettii isaa gaafa isa dhiphisan inni ani aangoo kana kan hin argadhe namatu na muude miti. Waaqayyotu na muudeedha. Isinis muudamuu kan barbaadan lubummaas haa ta'u aangaa'oo ta'uu yookaan masaafintoota keessaa masfin isa jennu sana ta'uu kan barbaadan yoo ta'e Waaqayyootiin gaafattanii malee callisee ani aangoo kana isiniif kennuu hin danda'u gaafa jedhu isaanis yakka irratti yaaduu jalqabanii namoota walitti qabanii aangoo dabarsii nuuf kenni jennaan dideeraa, lubni kun dideeraa, Alaazaar dideeraa, kanaaf iyyuu maal gochuu qabna jedhanii uummata gaafa mariisisan uummanni tole isaaniitiin hin jenne. Kanaaf iyyuu maal gochuu barbaadan? Diina mana qulqullummaa kan ta'e, diina Israa'elotaa kan ta'e gara biyya biraatti deemanii biyya sanatti mootii kan ta'e mootii Anxiyaakos kan jedhamuun mariisisuu barbaadan. Gara mootii sanaas deemanii ijoolleen kun waa'ee mana qulqullummaa, waa'ee luba kanaa yakka odeessuu jalqabani. Ati yaa mootii Anxiyaakos, ati mootii guddaadha. Biyya Tsirii kana keessatti ati nama moo'ee jirudha. Kunis naannoo bara 166 dhaloota Kiristoosin dura kan raawwatedha. Magdasni Salomoon jira, yerootti diigameeru ni jira. Fakkeenyaadhaaf bara Nabukadnetsoor Magdasni Salomoon diigamee erga ture boodarra Zarubaabel faa Magdasa Salomoon kana deebisanii haaressuu danda'aniiru. Achii boodas namichi kun akka manni qulqullummaa kun xuraa'uudhaaf haala kan mijeessedha. Namoonni kun deemanii Yerusaalem, magaalli Yerusaalem mootummaan ishee diigamteetti, jibbamteetti. Kanaaf iyyuu ati gara Yerusaalem yoo dhufte magaala kana yookaan uummata kana bulchuu dandeessa, bittuu dandeessa jedhanii gaafa mariisisan achi magaala sana keessa Magdasa guddaatu jira. Magdasa guddaa sana keessa immoo aarsaa hoolaatu dhiyaata. Fakkii kiruubii fuulduratti ni sagadama. Kanaaf iyyuu ani immoo kana gochuu hin danda'u. Akka isin bultanitti buluu hin danda'u. Humna guddaa qaba waan ta'eef ani akkas gochuu hin danda'u. Gaafa inni jedhu mootii guddaan Anxiyaakos ijoolleen kun yookaan namoonni kun amma immoo marii biraa mariisisanii. Lakki ati callistee gara magaala kanaatti seenta miti, gara Magdasa kanaatti seenta miti. Anis akka abbootii koo darbanii, akka abboota warra darbanii Magdasa kana keessa seeneen aarsaa dhiyeessuun barbaada jettee sobdee maal goota? Aarsaa hooriititti nan amana, aarsaa dhiyeessuus nan barbaada jettee ni seenta, isaanis si seensisu jedhanii gaafa mariisisan. Innis ayyaanonni Israa'elotaa yoom akka ta'e ni beeka waan ta'eefi gara magaala Yerusaalemitti mootiin kun raayyota isaa qabatee ni dhufe. Gaafa dhufuttis osoo hin dhufin dura namoonni kun gara bakka sanaa deemanii isin yaa luba keenya Alaazaar aangoo nu kenni nu muudi jennaan ati didde. Oni garuu warra Waaqayyoon hin beeknellee gara magaala Tsirii deemne mootii guddaa kan ta'e Anxiyaakosiitiin amanne inni dhufee Magdasa kana fuulduratti aarsaa hoolaa akka inni dhiyeessu, fakkii kiruub fuuldurattis akka inni sagaduudhaaf isa amansiisne dhufne jedhanii sobaadhaan Israa'eelota fuulduratti yookaan luba Alaazaar faa fuulduratti ragaa kana ba'ani. Kun jedhamees hin oolle boodarra Anxiyaakos ni dhufe. Gara Magdasaattis na seensisaa ani amaneera, aarsaa hoolaas nan dhiyeessa jedhee isaaniin gaafa gaafatu isaanis Israa'eloonni yookaan namoonni naannoo mana qulqullummaa Magdasa Salomoon kana tajaajilan akkana jedhani, seerri keenyi nuu hin eeyyamu Mo'aabonnii fi
Amoononni mana kiristaanaa yookaan magdasa kana akka hin seenne yoo seenan ni xureessu waan ta'eef warreen hin amanne waan ta'aniif akka isaan hin seenne seerri keenya nu orkiti. Kanaaf iyyuu seenuu hin dandeessu jedhan. Yommuu kanatti warri jalqaba yaada yakkaa kana gorsaa turan Simi'oon fa'aa dubbii kana ho'isanii Solomoon balbala hojjechiise ho'isanii yommuu kanatti mootiin kun ammas soba biraatiin maal jedhe soba biraatiin akka seenuun qaba jedhee gaafa magdasa kana magdasa Waaqayyo yookaan magdasa Solomoon mana qulqullummaa kana gaafa seenu Israa'eloonni achi jiran baay'inaatiin yookaan raayyaan Israa'elotaa xiqqoo turan raayyaa haga 12 hin caalledha. Warri sun immoo dachaatiin 24 turani. Kanaaf iyyuu Israa'eloonni hedduun maal ta'ani inni achi seenee warreen jiran naannoo mana qulqullummaa warreen jiran hedduu isaanii ajjeesisee hedduu isaanii booji'e warreen muraasni qofa hafanii gara bakka biraatti godaananii. Yommuu kanattis mana qulqullummaa kanatti aarsaan dhiyaatu aarsaan bara kakuu duraa horii irraati hoolaa irraati ni dhiyaata gugee irraati ni dhiyaata gosa midhaan irraatis aarsaan dhiyaatu jira cubbuu haqsiisuudhaafis aarsaan dhiyaatu jira. Aarsaa mana qulqullummaa keessatti dhiyaatu hoolaa dhiyaachuu kan qabu Anxiyaakos mootii guddaan kun gara luba guddaa kana Alaazaar seenee ati ofii keedhaaf aarsaa hoolaa dhiyeessiitii Waaqayyoof aarsaa hoolaa dhiyeessiitii achumaan nyaadhu. Saboota as keessa jiraniif immoo aarsaa hoolaa osoo hin taane booyyee aarsaa booyyeen xuraa'aa ta'uusaa ni beekna. Aarsaa booyyee dhiyeessiitii uummata koo nyaachisi jedhee dirqisiise. Yommuu kanatti Anxiyaakos yommuu kana jedhutti lubni Alaazaar kun ani Waaqayyo kan namuude kan akka raawwadhuuf miti. Bakka aarsaa hoolaa aarsaa booyyee kan dhiyeessu. Sodaadhees waaqa tolfamaatti bakka fakkii kiruubiif sagadamuu akka bakka qabutti immoo fakkii biraa uumiiti uummata naa sagachiisi waan jedheefi bakka fakkii kiruub fakkii biraatti akkan sagaduuf osoo hin taane Waaqayyo kana nan ajajne gaafa jedhu Anxiyaakos karaa raayyota isaa ijoollota luba Alaazaar 7 lubummaaf gahan akkasaan achitti ajjeefaman taasise. Achumaanis haadha manaa luba kanaas akka isheen duutu taasise. Boodarras luba kana gidira guddaadhaan akka inni ajjeefamu taasise. Barri darbee bara booda Israa'eloonni booji'amuu jalaas yeroo sana Anxiyaakosiin booji'amuu jalaa warri hafanis warri du'a jalaa hafanii bakka biraa turan Maqaabiyaanonni magdasa kana haaressuudhaaf barri erga darbee booda haaressuudhaaf isa xuraa'e bakka fakkii kiruub fakkii waaqni tolfamaa bakkatti waaqni tolfamaa waaqeffame kana qulqulleessuu barbaadanii. Yommuu kanattis Hildaanaa kan jedhamtu bakka sana keessa raajittiin tokko jirti turte. Ishee bira deemanis mariisisanii mootiin Anxiyaakos mana qulqullummaa keenya xureesseera waan ta'eef akkamiitiin haaressuu dandeenya jedhanii gaafa gaafatanitti isheenis akkana gorsite. Deemaatii mana qulqullummaa sana qulqulleessaa bakka aarsaan booyyeetti dhiyaate lafasaa haxaawaa qulqulleessaatii bakka sanatti immoo deebisaatii maal godhaa aarsaa hoolaa qopheessaa aarsaa hoolaa dhiyeessaa. Bakka fakkii kiruub fakkii biraa dhaabanii waaqessaa bakka turan sana isin immoo fakkii kiruub deebisaatii bakka sanatti karaa bitaasaa karaa mirgisaa aarsaanis bakki aarsaa bahaaf dhiyaasaa kaabaaf kibbisaa bakki jijjirame sana isin immoo bakka isaatti deebisaatii qulqulleessaa jettee gaafa isheen ajajju namoonni kun deemanii Israa'eloonni yookaan Maqaabiyaanonni yeroo sana turan deemanii mana qulqullummaa kana qulqulleessan. Kanaaf iyyuu ayyaanni kun barsiifamee ture. Guyyaatti manni qulqullummaa yookaan magdasni Solomoon itti haaromte yookaan qulqulloofte isa jedhu kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis bara boodaa isa Yohaannis 10:22 irratti jalqabee nuu barreeffame ayyaanni haareffamu mana qulqullummaa ture. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bakka sana balbala sana ni deddeebi'a ture. Balbala Solomoon ni deddeebi'a ture. Yommuu kanatti Ayhuudonni itti naanna'anii akkana jedhanii deebisanii.
hanga yoomitti qaama keenya yookaan namummaa keenya nu dhiphista, hanga yoomittis nu cinqisiisaa jiraatta. Ati Kiristoos akka taate nutti himi jedhanii. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis deebisee akkanattiin jedhe. Maaliif ati Kiristoos akka taate nutti himi jedhani jennee yoo kan gaafannu yoo taane, sana dura Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos eenyu akka ta'e, foon dhuffate nama fayyisuudhaaf nama fakkaate, foon namaa fakkaatee dhufe malee ani Kiristoosidha, ani Waaqadha jedhee dhufee waan hin turreef, kana akka baraniif jecha ati Kiristoos yoo taate, ani balbala hoolotaadha jetteetta, ani hoolaa gaarii yookaan tiksee gaariidha jetteetta. Kana hunda raawwachuu kan danda'u immoo Waaqayyodha. Waaqa akka taate immoo yookaan Kiristoos ni dhufa isa jedhame, Masiin ni dhufa isa jedhame immoo uni Masii sana si ta'uu fi si ta'uu dhiisuu hin beeknu. Kanaafiyyuu ati dhuguma isa yoo taate nutti himii jedhanii Kiristoosiitiin gaafatan. Gooftaan keenya, fayyisaan keenya, qorichi keenya Yesuus Kiristoos dursa inni eenyu akka ta'e isaanitti hin himne ture. Inni eenyu akka ta'e isaanitti hin himne ture. Wangeela Maatiyuus boqonnaa 16 lakkoofsa 20 irratti Kiristoos eenyu akka ta'e biyya lafaa irra deddeebi'ee barsiisaa yommuu ture, eenyu akka ta'e eenyuttiyyuu akka isaan hin himne duukaa bu'oota isaas isaaniin akeekkachiiseera ture. Kunis maaliif akeekkachiiseera yoo jenne, namoonni hedduun Ayihudonni kan isaan eegaa turan mootii biyya lafaa irra mootiin dhufu yookaan Masiin dhufu biyya lafaa irratti moo'ee unuutiin bilisa baasa jedhanii eegaa waan turanii fi Kiristoos immoo kanarraati adda. Mootii lafaa qofa osoo hin taane mootii samii fi lafaa waan ta'eef, mootii bara baraadha waan ta'eef, isaan waa'ee mootii samii wanta barbaadan wanta hin dhageenye waan ta'eef akka isaan dhiibbaa ittiin taaneef eenyuttiyyuu ani Kiristoos akkan ta'e eenyuttiyyuu hin dubbatina jedhee Wangeela Maatiyuus boqonnaa 16 lakkoofsa 20 irratti dubbatee ture. Kanaafiyyuu isaan hin beekne, Ayihudonni hin beekne, balballi dhugaa kun isadha moo Kiristoos moo isa miti, hoolaa gaariin kunis isa moo isa miti jedhanii isa gaafatanii. Yommuu isa gaafatanittis inni akkana jedhee isaanitti deebise. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis deebisee ani isinitti himeera, na hin fudhattan malee jedhe. Ayihudonni yeroo baay'ee Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaa irra deemee inni fakkeenyaadhaan Masii akka ta'e, inni ni dhufa jedhame, Waaqa akka ta'e deddeebisee isaan barsiiseera ture. Isaan garuu isa hin fudhanne. Maaliif? Hoolota isaa keessaa, garee isaa keessaa, uummata isaa keessaati tokko waan hin taaneef isa hin fudhanne ture. Ani isinitti himeen ture, isin garuu na hin fudhattan malee. Ani kanan isinitti hime yoo hin fudhannellee ani kan isin faana biyya lafaa irra naanna'e haga kana isin barsiisaa ture jecha koo yoo hin fudhannellee uummata koo keessallee yoo ta'uu baattanillee raajiin ani hojjedheen maqaa abbaa kootiin yookaan maqaa waaqummaa kootiin hojiin hojjechaa ture inni anaaf raagaadha jedhe. Hojii sana hojjechuu kan danda'u Waaqayyootiin ala tokkollee hin jiru ture. Dhukkubsataa fayyisuu kan danda'u Waaqayyo yoo ta'e malee tokkoyyuu hin jiru ture. Kan du'e du'aatii kaasuu kan danda'u Waaqayyo yoo ta'e malee kan biraan hin jiru ture. Adda gogaa irratti hancufa lafatti tufee biyyoo dibuudhaan adda gogaa irratti ija banuu kan danda'u Waaqayyo yoo ta'e malee tokkoyyuu hin jiru ture. Jinnoota ari'uu kan danda'u, raajiiwwan gurguddaa wangeela irratti caqasaman hundayyuu raawwachuu kan danda'u Waaqayyo yoo ta'e malee tokkoyyuu hin jiru ture. Gabaawwan 5 kan ta'an biddeen 3 fi qurxummii 5 qofaatiin gabaa 5 ol namoota 5,000 ol kan ta'an nyaachisuu kan danda'u, waaqummaa isaatiin raajii akkasii raawwachuu kan danda'u Waaqayyo yoo ta'e malee tokkoyyuu hin jiru ture. Kanaafiyyuu raajii inni raawwachaa ture waaqummaa isaatiin, akka waaqummaa isaatiin raajii inni raawwachaa ture inni ragaa akka ta'e ofiisaa nutti himeera. Yoo anaan amanuu baattanillee, yoo anaan fudhachuu baattanillee hojiin ani hojjechaa ture waaqummaa kootiin yookaan hojiin ani maqaa abbaa kootiin hojjechaa ture inni anaaf ragaadha. Isin garuu na hin fudhattanii jedhe. Sababiin isaas isin Ayihudonni garee hoolotaa keessa yookaan uummata isaa, uummata Waaqayyoo jedhamanii uummata Waaqayyoodha jedhanii Masii sana yookaan Kiristoosin hin fudhanne waan ta'eef isin na hin fudhattanii. Isin garee uummataa keessaa miti yookaan hoolota koo keessaa waan hin taaneef hoolonni koo anaatiin beeku, sagalee koo na dhaga'u, anaatiinis na hordofu, isin garuu garee koo keessa miti jedhe. Gareen koo yookaan uummanni koo
sagalee koo maal ni godhu barumsa koo ni fudhatu jedheen kana dura kan isinitti hime uummanni koo barumsa koo ni dhaga'u jedhee kana dura kan isinitti himaa ture. Ni yaadattu yoo taatan hoolonni koo kan ta'an sagalee koo ni dhaga'u anis isaanin nan beeka. Isaanin nan beeka jechuun ani uummata koof yookaan hoolota koo namoota koo warra ta'aniif nan du'a isaaniidhaafis gidira nan fudhadha jechuu isaati. Gooftaan maal keenya nu beeka yoo jenne hojii nuyi hojjennu barumsa isaa yookaan raawwii nuyi raawwannuutiin hojii tokko tokko keenya ni beeka waan ta'eef yoo uni uummata isaa taane uummanni koo barumsa koo ni dhaga'u kan bakkan ani isaan ajajes ni oolu jedhee nutti hima. Isaanis anaatiin fakkeenya godhatanii gidira ni argatu. Nafaana bu'uu kan barbaadu wangeela Maatiyos boqonnaa 16:24 irratti ana duukaa bu'uu kan barbaadu fannoo koo baatee ana faana haa bu'u ofis haa ganu akkuma jedhee anaan fakkeenya godhatanii ani gidira akkan arge isaanis gidira argu ana duukaa bu'u hoolonni koo yookaan uummanni koo anis jireenya bara baraa isaaniif nan kenna. Jireenya bara baraa kan jedhame jireenyi kunis jireenya akkamiiti yoo jenne yookaan akkamiitiin argachuu dandeenya yoo jenne jireenyi bara baraa mootummaan isaa dhuma hin qabu. Bittaan isaas hanga bara baraatti hanga dhalootaatti akkuma jedhame mootummaan bara baraa addunyaan har'a keessa jiraachaa jirru kun borni dabarti. Mootummaan isaa garuu dhuma yookaan lakkoofsa waan hin qabnee fi kan barumsa koo dhagaan kan na faana ta'an hunduu bara baraan ana faana jiraatu. Anis jireenya bara baraa isaaniif nan kenna. Mootummaa Waaqayyoos isaaniin nan dhaalchisa. Galumsi kiristaanaa yookaan kaayyoon kiristaanaa mootummaa Waaqayyoo dhaaluudha waan ta'eef mootummaa koos warra barumsa koo dhagaan warra sagalee koo dhagahan mootummaa koos nan dhaalchisa jireenya bara baraas nan kennaa jedhe. Isaaniin kannaaf kennes abbaan koo hundumaa kan caaluudha jechuun waaqa keenya yookaan yabaarii amlaak kan jennu inni waaqa kennaadhaan waaqummaa kennaadhaan argate osoo hin taane innis abbaanis ilmis hafuurri qulqulluun waaqa keenyaadhaan addunyaa kana mo'anii baraatii hanga baraatti jiraatan ta'uu kan kana naaf kenne waaqni abbaa koo inni hunda ni caala jedhee waaqayyo hunda caalu isaas asirratti nutti hima. Harka abbaa koo irras kan isaan baasu hin jiru. Takka kan waaqayyo kan ta'an takka sagalee isaa dhagahanii mootummaa isaa akka dhaalaniif waaqayyootiin warra waamamaniif harka waaqayyo irraati kan butu hin jiru. Gara alaattis kan isaan baasu hin jiru. Anii fi abbaan koo tokkodha jechuun anii fi abbaan koo waaqayyo abbaan waaqayyo ilmi waaqayyo hafuura qulqulluu abbaa ilma hafuura qulqulluu sadanuu waaqa tokko jennee kan amannu angootiin waaqa tokkodha. Waliin caalu abbaan ilma hin caalu ilmi hafuura qulqulluu hin caalu. Abrahaam Yisaaqiin akka caalu Yisaaq Yaaqoobiin akka caalu miti jedha sirna galatoo irratti. Abbaan abbaa ta'uutiin ilma hin caalu ilmi immoo ilma ta'uutiin abbaatii gadi miti hafuurri qulqulluus isaanii gadi miti sadaniyyuu aangootiin tokkodha ifaatiin tokkodha addunyaa kana dabarsuun tokkodha addunyaa kana uumuutiin tokkodha galannis kan isaaniif ta'u tokkodha galanni abbaaf galanni ilmaaf galanni hafuura qulqulluuf jennee sadan isaaniif iyyuu galatanii galchine waaqa tokkoof waan ta'eef kanarraati wanti guddaan nuyi barannu maalidha yoo jenne hojii waaqummaa isaatiin uumaa baruu fi amanuun sirrii akka ta'edha. Hojii waaqummaa isaatiin inni balbala hoolotaa ta'uu fi eegduu hoolota gaarii ta'uu raajii ani hojjedhe hoolonni koo raajiin ani hojjedheeti na beeku jedhee inni akkuma nutti hime hojii inni hojjete raawwii inni raawwachaa tureetiin waaqummaa isaa baruun sirrii akka ta'e nutti hima. Waaqayyo warra itti amananii fi warra ajajamaniif jireenya bara baraas akka kennu wanta hundaas akka raawwatuufis kanarraatii hubachuu ni dandeenya. Jireenya bara baraa immoo akkamiitiin argachuu dandeenya jennee kan gaafannu yoo ta'e mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf warreen akkamiifidha mootummaan Waaqayyoo kan ta'u yoo jenne ajaja isaa warra eeganiif seera ba'uu keessattis seera keessa deebii keessattis ajajawwan nu barreeffaman abboommiiwwan kurnan nu barreeffaman jiru ajajawwan sana eeguu ajajawwan wangeelaa yookaan jechawwan wangeelaa jahan eeguudhaan mootummaa isaa dhaaluu ni dandeenya. Isa duukaa warra bu'aniif na duukaa bu'uu kan barbaadu fannoo isaa baates na duukaa haa bu'u jedhee Maatiyos 16:24 irratti akkuma nu barsiise gidira inni argate yaadachaa gidira sana fudhachaa isa duukaa kan inni raawwadha nuun jedhe hunda raawwachaa isa duukaa kan bu'u yoo ta'e mootummaa isaa dhaaluu akka dandeenyu nutti hima. Mootummaan Waaqayyoo inni gara biraan warreen akka kamiif ta'a yoo jenne warreen soomaniidhaaf
warreen sagadaniidhaaf, warreen hiyyeessotaadhaaf laata laataniidhaaf, warreen foonii fi dhiiga isaatti qalbii jijjiirratanii foonii fi dhiiga isaatti warreen dhiyaataniidhaaf mootummaan Waaqayyoo bara baraan isaaniif kennamti. Gaabbii galanii warreen foonii fi dhiiga isaatti dhiyaataniif mootummaan Waaqayyoo bara baraan akka taate nutti hima. Mootummaan kunis dhuma hin qabdu. Mootummaan isaa bara baraadhaani. Bittaan isaas amma dhaloota kana dhaloota addaamiidhaan yookaan dhaloota darbaniidhaan qofa kan hafu osoo hin taane bara lakkoofsa hin qabneedhaan hanga dhumaatti akka inni turu kanarraatii barachuu ni dandeenya. Ajaja Waaqayyoo keessaa tokko warreen kaan gargaaruu yookaan kabajuus akka qabnu, akka seenaa namoota obboleettii Alaazaar luba ijoollee obboleettii luba Alaazaar kan ta'an seenaa sobaadhaan luba sanaatiin ajjeesisuu akka danda'an, namoota Waaqayyootu ajjeesisuu akka danda'an seenaa jalqaba irratti caqasne irratti barachuu dandeenya irra. Garuu kana gochuu osoo hin taane Waaqayyoo faana duukaa bu'uu kan barbaannu yoo ta'e haala dhugaadhaan namoota gargaaruu qabaachuutiin ala waan soba raagessuu akka hin qabnes kanarraatii ni hubanna. Obboleessa keenya irratti yakka kan yaannu yoo ta'e badinsatu nu eeggata. Obboleessa isaa kan hamatu seera Waaqayyoos hamateera. Seera Waaqayyoo immoo kan hamate ajaja Waaqayyoo irraatii fagaateera. Ajaja Waaqayyoo irraatii immoo kan fagaate carraan isaa bakka abiddaa galuudha waan ta'eef obboleessa keenya hamachuu, obboleessa keenya dabarsine diinaaf laachuun akka nurraatiin eegamne ergaa Yaaqoob boqonnaa 4:11 irraatii argachuu ni dandeenya. Kanaaf iyyuu walumaa galatti barumsa keenya yommuu gabaabsinu Kiristoos inni jedhame, Masiin inni jedhame guyyaa har'aa kana waa'ee waaqummaa isaa inni eenyu akka ta'e guyyaa itti nu barsiisedha. Isa duukaa bu'uunis warri isa duukaa bu'an sagalee isaa akka dhagahan, Waaqayyo faana warri bu'an sagalee Waaqayyoo ni dhaga'u. Sagalee Waaqayyoo yookaan jechi Waaqayyoo maal akka ta'e immoo barumsa mana kiristaanaa keenya keessatti ni beekna, baranneerra. Ijoollee Waaqayyoo warra jedhamanii fi ijoollee Waaqayyoo warri hin jedhamne adda addummaan gidduu isaanii ni jira. Hoolota koo warri jedhaman sagalee koo ni dhaga'u jedheera. Kanaaf iyyuu uni sagalee isaa kan dhageenyu yoo taane uummata isaa jedhamna. Uummata isaa yoo jedhamne immoo sagalee isaa duukaa buune kan inni nu ajaje hojjedhaa raawwadhaa kan inni nuun jedhe hunda isaa raawwanne ittiin fayyuu dandeenya waan ta'eef sagalee isaas dhageenyee jecha isaa hunda barree fooniif dhiiga isaa gaabbii gallee fooniif dhiiga isaa fudhannee mootummaa isaa kan ittiin dhaallu Waaqayyo nu haa taasisu. Hoolonni koo sagalee koo ni dhagahu. Kan koo kan ta'an hoolonni koo jecha koo yookaan sagalee koo ni dhagahu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10:27 kan nu barsiise kan nu faana ture Waaqayyo abbaan keenya maqaan isaa kan ulfaate kan eebbifame nuuf haa ta'u. Amiin.